Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Dhokatee hin hafu dhugaan boolla seenee yeroo isaan mul'ata nuti maaliif muddamne baay'ina namootaa deeggaraan baay'ate tasumayyuu dhugaan hin beeku dhokate. Itti yoo duulanii aangoof maallaqaanii Waaqayyo Abbaan dhugaa ni jira gooftanii irreef sodaachisoon dhugaan tatan maqu sodaa namaaf jedhees ganda ormaan dhaqu faayidaa ilaaluun maaf sobna ree sobaa maaf yaadachuu dhisnee waa'ee Waaqa jabaa gaaf tokko qaana'uu fooniif lubbuudhanii gaafas bu'aan buusu boohichi mimmaanii itti hin qaana'uu kan dhugaaf jibbame dhugaa dubbachuusaaf namichaan fo'ame qeebbatu isa eegaa dhugaan gaafa baatu warra sobaan waliin murtii hin fudhatu ulfoo ilma rabbii dhugaan kan hin citne abdii irraan kunnu haa eegnu jabaanne dhugaa bade waaqat ofiisaaf barbaada kan dhugaadhaan bahee tasakkamiin badaa dhugaa osoo qabnu mana waaqaa keessaa kan sobdoonni baasan isatti rorrisaa aangoo fi firummaan faayidaa baranii boruqaana'uuf jiru har'a gammadanii warri waltajjiirra sobdootaan gad bahee galataaf dhaabbata gaaf tokko deebi'ee kanaaf yaa saba koo saba dhugaa beeku dhugaan akkan banne kanan sin akeeku yoo yeroon dheerates abdiin kutatina egaa sobni immoo tasa namanina abdii jabduun egaa dhugaan akka moo guyyaa goofta malee wanti tokko hin ta'u. Jaranii fulfinni Waaqaaf.